Nagaaf araarri Waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u. Ana obboleessa keessan Raajii Takkeedha. Har'a sagalee Waaqayyoo wal wajjiniin yerootti dhageenyuun ta'a. Yaa Waaqayyoo sagalee kee nutti dubbadhu. Lafatti sagaleen kun dhagahamu hiikamsi haa ta'u, jijjiiramni haa ta'u, fayyinni illee haa ta'u, hiikamsi haa ta'u. Dukkanaaf humni dukkanaa maqaa Gooftaa Yesuusiin biyya keenya addunyaa keenya irraa kan cabe haa ta'u. Ameen. Ija kee Yesuus irraa godhi. Sagalee jedhu wal wajjiniin mata duree jedhu wal wajjiniin ilaalla. Ija keenya Yesuus Kiristoos irra gaafa goonu biyya lafaa kanarra ija keenya gochuu gaafa dhiifnu, waa'ee biyya lafaa kana yaaduu gaafa dhiifnu, waa'ee biyya lafaa kanaaf iddoo kennuu gaafa dhiifnu nagaa guddaa qabna. Biyyi lafaa kun hin darbaa, ulfinni isaa hin darbaa, bareedinni isaa hin darbaa. Wanti hin dabarre hin jiru biyya lafaa kanarra. Hin darbaa, inni sooromes hin darbaa, waan hundumtuu lafa kanarratti wanti hin dabarre hin jiru. Ija keenya biyya lafaarra gochuu hin qabnu. Ija keenya haalarra gochuu hin qabnu. Ija keenya wanta mul'atu irra otoo hin ta'in isa hin mul'anne irra. Waaqayyo ijaan hin mul'atu isarra godhachuu danda'utu nurra jira. Maaliif ija keenya Yesuus irra gochuun, Waaqayyo irra gochuun nu barbaachise isa jedhuu fi sagaleen Waaqayyoo wantoota nu barsiisu qaba. Maatewos boqonnaa 14:25 irratti Yesuus Kiristoos bishaan irra deemaa gara bartootaa yeroo dhufetti bartoonni hin sodaatan, hin na'ani. Biyya lafaarra ija ofii gochuun naasuu qaba, sodaa qaba. Kanaafiyyuu baay'ee sodaatanii, baay'ee raafamanii, baay'ee dhiphatanii Yesuus akkas jedhe, hin sodaatinaa, innoo anadhaa jedheen. Phexros inni bishaan irra deemaa jiru kun si yoo ta'e yaa Gooftaa, si yoo ta'e naaf eeyyamii akkuma kee bishaan irra nan deema, anis bishaan irra nan deema, shaakala haaraa nan jalqaba. Yesuus dhuguma namni Yesuusin amanate waan namni deemuu hin dandeenye irra deemuu danda'a. Bishaan irra eenyutu deema? Miilla isaatiin jechuudha. Miilla isaatiin bishaan irra deemuu eenyutu danda'a? Namni miilla isaatiin bishaan irra deemuu danda'u jira addunyaa kanarra. Garuu Phexros Waaqayyoon amanatee naaf eeyyami jedhee eeyyama gaafateetu bishaan sanarra deemuu danda'e. Yesuusin naaf eeyyami yoo jenne nu deemsisa. Wanta kanaan dura deemnee hin beekne irra nu deemsisa. Waan nu rakkise irra nu deemsisa. Humni Yesuus Kiristoos bishaanirra miilli namaa kun akka dhaabbatu, akka deemu gochuu danda'a. Haalarra humni Yesuus Kiristoos haalarra akka nuti deemnu gochuu danda'a. Haala deemuu dadhabne irra nu deemsisa. Dukkana keessaa bahuu dadhabne keessaa nu baasa. Humna eenyutu? Humna Yesuus Kiristoostu Phexros bishaanirra akka dhaabbatu godhe. Galaanarra akka dhaabbatu godhe. Galaanarra akka deemu godhe. Akkuma namni lafarra deemu kana galaanarra Yesuus eeyyamnaafiin Phexros galaanarra deeme. Gaafa Yesuus Kiristoos irraa eeyyama argannu, humna Waaqayyootiin gaafa guutamnu ni deemna. Waan nu rakkisurra deemna. Waan nu dhiphisurra deemna. Hin deemta. Kanaafuu ija kee yeroo Yesuus Kiristoos irra godhattudha. Kanatti irra deemuu dandeessu. Kanatti mo'uu dandeessu. Hamma namni deemuu danda'u qofaa miti kanatti deemtu. Hamma namni deemuu hin dandeenye, waan namni irra deemuu hin dandeenye irrallee si deemsisa. Humni Waaqayyoo si deemsisa. Humni Waaqayyoo si deemsisa. Afurri Waaqayyoo lafa barbaade si geessa jedhe Abboodiyaan Eeliyaasiin. Afurri Waaqayyoo yoo barbaade ol si kaasa. Afurri Waaqayyoo yoo barbaade al tokkotti iddoo biraa si geessuu danda'a. Ati argamuu dhiisuu dandeessaa jedhe. Afurri Waaqayyoo nama deemsisa, si deemsisa. Waan ati deemuu dadhabdee irra si deemsisa. Kanaafuu ija keenya Yesuus irra godhachuun barbaachisaadha. Maaliif ija keenya Yesuus irra godhannaa? Sodaarraa bilisa ba'uudhaaf. Namni yeroo hundumaa ija isaa Yesuus irra yoo godhate sodaa malee jiraata. Sodaan immoo jireenya namaaf kiyyoo guddaadha. Namni sodaa keessaa ba'uu kan hin danda'u yoo Yesuus Kiristoos irra ija isaa godhatedha. Sodaa keessaa ba'uu barbaaddaa? Sodaa keessaa ba'uu barbaaddaa? Waan si sodaachisu keessaa ba'uu barbaaddaa? Dhukkubni si sodaachisuu danda'a. Waan adda addaa si sodaachisuu danda'a. Haalli kee si sodaachisuu danda'a. Ija kee Yesuus irra godhi. Hin baata amma. Hin baata. Waaqayyo si baasa. Namni sodaadhaan guutame, namni sodaadhaan qabame jijjiirama gochuu hin danda'u. Jijjiirama arguu hin danda'u. Namni gaafa sodaarraa bilisa ba'uudha
kan inni waan haaraa hojjechuu danda'u. Namni sodaarraa gaafa bilisa ba'udha. Kan inni waa kalaquu danda'u, waa uumuu danda'u, fayyaa argachuu danda'u. Sodaa qabaannaan nam tokko sodaa qaba taanaan utaalloon illee isa ajjeesuu danda'a. Dhukkubni xinnoo jedhamu illee isa ajjeesuu danda'a. Sodaa qaba taanaan jechuudha. Garuu immoo sodaan qabu taanaan namni dhukkubni isa ajjeesuu hin danda'u. Isa miidhuu hin danda'u. Hafuurri nama sodaachisu hafuura seexanaadha. Hafuurri nama jajjabeessu immoo hafuura Yesuusidha. Namni sodaan qabu taanaan mo'uu danda'a. Fayyuu danda'a. Kanaafiyyuu sodaadhaan qabamuun dhukkuba waan ta'eef, sodaadhaan qabamuun du'a waan ta'eef. Kanaaf gaafa ija keenya biyya lafaarra goonu sodaatiin guutamna. Haala keenya ilaallee sodaatiin guutamna. Kanaafuu amantiidhaan ija keenya Yesuus gaafa godhannu sodaa malee jiraanna. Sodaa malee jiraachuu jechuun birrii argachuu jechuu miti, sooromuu jechuu miti. Namoonni baay'een sooromaniiru, qabeenya qabu, garuu sodaa keessa jiru. Hin sodaatu, galgala hin sodaatu, abjuudhaan hin sodaatu, ciisanii hin sodaatu. Namni Yesuus Kiristoos irra ija isaa godhatu garuu sodaa malee jiraata. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Wanti guddaaniif wanti barbaachisaan addunyaa kanarraa sodaa malee jiraachuudha. Sodaa malee akka jiraannu kan nu godhu immoo ija keenya Yesuus Kiristoos qofarra gaafa goonudha. Kanaaf Phexros deemuu jalqabe galaanarra, garuu gidduutti maal godhee ijasaa galaanarra godhe, ijasaa qilleensarra godhe, waan nama sodaachisu irra godhe. Nyaatamuu jalqabe, hin nyaatames, hin iyyees, na oolchi yaa Waaqayyo jedhe. Kanaafuu ija kee Yesuus irraa fuutee gaafa biyya lafaarra gootu sodaachuun kee nafu. Ija kee Yesuus irraa fuutee gaafa wanta jiruuf wanta adda addaarra gaafa gootu sodaachuun kee nafu. Sodaan garuu sammuu kee quucarsaa deema, jireenya kee quucarsaa deema, gassi deebisaa deema. Waaqayyo irraallee si fageessa. Dhukkuba adda addaatiin illee akkati qabamtu godha. Dhukkuba adda addaatiin yoo qabamte illee fayyuu akkati hin dandeenye si godha. Ija kee Yesuus irra yoo goote garuu, ija kee Gooftaa Yesuus irra yoo godhatte garuu sodaa malee jiraatta. Haa jiraatu, jiraatiin, haa dhufu, nufiin. Waa'ee boruuf sodaan qabdu. Waa'ee boruu yaaddayinaa, waa'ee boruun sodaatinaa jedheera Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Ija keenya Yesuus irra godhachuuni maalidha faayidaan isaa? Sodaa malee akka jiraannu godha. Maakaaraadha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Sodaa malee akka deddeebinu godha. Tolaan amantiidhaan jiraata. Otoo sodaatiin, otoo hin dhiphatiin, otoo hin raafamiin, otoo hin jeeqamiin, otoo nagaan dhabiin amantii isaatiin jiraata. Ija kee Yesuus Kiristoos irra godhadhu. Ija kee haalarraa kaasi. Ija kee biyya lafaarraa kaasi. Sodaa malee jiraatta. Sodaa malee jiraachuutu siif mala. Ija kee Yesuus irra gaafa gootu addunyaan kun si sodaachisu. Oduun ati dhageessu sin sodaachisu. Fagoorraa dhiyoorraa waan ati dhaggeeffattu sin sodaachisu. Kanaafiyyuu ija keenya Yesuus irra godhachuun kan nu fayyaduudhaa fi akka nuni sodaa malee jiraannuudhaaf maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Sodaa malee akka nuni jiraannuudhaaf. Haaleluyyaa. Lammaffaa kan ija keenya Yesuus irra godhachuun kan nu barbaachisuu fi Waaqayyo dhimma keenya keessa galee miraakilii godha. Yohaannis boqonnaa 2 irratti Yesuus Kiristoos lafa bishaan daadhiin hin jirretti bishaan daadhii godhee miraakilii godhe. Waaqayyo miraakilii godha Yesuus. Ija keenya isarra gaafa godhannu mana keenya keessa galee dhimma keenya keessa galee Yesuus Kiristoos miraakilii godha. Dhimma keenya keessa galee miraakilii godhee nu gammachiisa Yesuus. Haaleluyyaa. Miraakilii godha Yesuus. Ija kee isarra godhadhu Waaqayyo miraakilii si godha. Waan si jalaa bishaan ta'e daadhiitti si geeddara. Waan si jalaa dhume deebisee siif hojjeta Waaqayyo. Dhimma kee hojjeta, fayyaa kee hojjeta, sammuu kee hojjeta, jireenya kee hojjeta. Ija kee Yesuus irra godhachuun kan si barbaachisuuf Waaqayyo mana kee galee hojii kee akka hojjetuuf, jireenya kee akka haaressuuf, nagaa kee akka haaressuuf, dhimma kee akka haaressuudhaa fi ija keenya Yesuus irra godhachuun nu barbaachisa jechuudha. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Ija kee Yesuus irra godhi. Miraakiliin Waaqayyoo mana kee gala. Harki Waaqayyoo mana kee gala. Waaqayyo waan haaraa siif hojjeta. Haaleluyyaa, haaleluyyaa, haaleluyyaa. Yohaannis boqonnaa 2 irratti Yesuus Kiristoos wantoota hin danda'amne, waan sammuu namaan hin danda'amne godhe Yesuus. Mana qaaniin isa eeggatu, mana salphinni isa eeggatu ulfina godhe Yesuus. Ulfinni sii ta'a. Ija kee Yesuus irra godhi malee. Ija keenya Yesuus irra godhachuun kan nu gargaaruuf miraakiliin Waaqayyoo akka nu argatu, harki Waaqayyoo akka nu argatu, eebbi Waaqayyoo akka nu argatu, Waaqayyo akka nuuf hojjetu taasisa jechuudha. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Haaleluyyaa. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Sadaffaa irratti ija keenya Waaqayyoo irra godhachuun kan nu barbaachisuu fi waan nu jalaa du'eetu ka'a. Wangeela Yohaannis boqonnaa 11 irratti gaafa
obboleessi Maartaa fa'aa jalaa du'e Alaazaar isaanii maal godhanii yaada isaanii wanta hin danda'amne jedhanii yaadan jechuudha. Boqonnaa 11:30 irratti gaafa ilaallu Gooftaan Yesuus Kiristoos garuu dhufee jireenya Alaazaar dura qabu akka deebisu gaafa Maartaaf himu, Maartaan hin amanne ija ishee biyya lafaarra gootetti bakka waan hin danda'amu jetteetti jechuudha. Amantiidhaan waan argite hin qabdu jechuudha. Ija kee Yesuus irra gaafa gootu hin kaa'arrayyuu hin danda'ama. Wanti bara dheeraadhaaf si jalaa bade du'e hin ka'a. Ija kee Yesuus irra godhi hin argita. Ija kee Yesuus irra gochuun wanta hin danda'amnetu siif danda'ama. Waan danda'amu qofa miti, waan hojjechuu dandeessu qofa miti. Waan hojjechuu hin dandeenye hin ta'a jettee kanatti yaanne, nan naqa jettee kanatti yaanne, biran ga'a jettee kanatti yaanne bira geessa maqaa Gooftaa Yesuusiin. Kanaafuu ija kee Yesuus irra godhi. Jaalala Waaqayyootiin kanan isin gaafadhu. Dubbiin Waaqayyoo akka dhagahamuuf subscribe godhaa, like godhaa namoota dhageessanii wanti isin hir'atu hin jiru. Hojiin Waaqayyoo akka hojjetamuudhaa fi dubbiin sagalee Waaqayyoo akka dubbatamuudhaaf kan isin jajjabina nuuf kennu yoo gootan jajjabina kan isin nuuf gootanii dubbii Waaqayyoo akka lallabamu gochaa jirtu jechuudha. Subscribe godhaa. Waaqayyoo irra ija kee godhi. Waan mo'uu dadhabde hin mootaa. Harki Waaqayyoo